Sujuuda jedhe. Ah abu anillee na sujuuda yaa wallaahi. Ah. Ah. Yaa Rabbii kiyya galanni isaa goote yaa goote yaa ilaahi yaa Allah yaa Rabbii kiyya yaa Maalik. Qabi gootu telefona shorroostanii yaa telefona shorroostanii. Darbi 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 suuta lafa keessa nuwaalis. Dhiiga darbi. Boxoxxee duraadha. Gabbuusi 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 achirra gabbuusi gabbuusi lafatti. Gabbuusi. Nan darba afata isiirra jirte kanalleedha. Haadha yaa. Akkam jettise? Dubbattu? Maal dandeessise? Maal dubbatti waa tun? Jinniin afaan qabde. Jinniin afaan qabe. Naa udhan seera dura. Yaa sheeyxaan afaan qabee beeka dhuga. Qabamtee egaa nima qabamtee war silaafis. Arra duuta gaasileessa baatu egaa arra mana keetti si baafne jira. Oromoo si hunoo galchine egaa. Hunoo manaa baasa jettanii manaa baafne jira egaa manaa baafne jira. Wardaallaa akka nuti gartee. Akka shukkutti taara deemtu. Haa irra deemtu qoy. Haa ciccimtee laala. Waan isin waan gootu isin Waan beekti. isii beeka. Isii beeka sana. Waan isin gootu. Sana isii beeka. Isinuu ni beekti waan isin gootu. Ati haaraan hin qaqqabatin harkaan irraa achi si calquma tanaa calquma tanaa bara biyyoo siiriidhaan deemti. Waan rabbii jira waan hundaa wajjin. Waan Rabbiin ni jira sababa dhaadha jira rabbiin kaleessa uteen ajjeeftee haati booti fayyaan qabdu maraa tana. Way ajaa'ib. Teessati. Wardaan haa dhuftu gaara. Wardaan mana isii galchine. Aarabaati takkitti isii nama Wardaa mana isiitti galchine gaafa mana isii. Dhiiga isii haa buutee dhuftu. Waan isii gootu isii beeka. Alaa mana galchinee jirra obboleeyyan kiyya. Mana sanii baasa jettanii akka tololtaniiti baafnee jirra kunoo. Waan isiin gootu har'a Caalaa mataa dhagaadha. Yaa akhi mana caalaa kan hin barbaadu ibsaan networkiin hin jirtu ashaa. Maqaa achi dalagu. Bedruuma gara lafa jala ni yaa wayi. Man wanni waan laalan naa wanni yaa guddifata ilmaan guddifata. Abo tana bar tana tana bar. Ani tana bar. Dhageessi waa huran ta'uudha. Takka awo dalage. Dalage dalage. Hafuura takka hin qabdu osoo. Beekamtaa hin Laa galu. jinni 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 irra taa'e. Beekaa bira taa'e. Jinni irra taa'e. Beekaa bira taa'e. Warda. Kunoo biiftuu qabnee finne gaa mana. Kunoo wallaahi mana keenya jirti kunoo fidee amma finne biini wajji finne. Manatti fiddanii? Wallaahi mana finne mana keenya jirti mana keenya kunoo mana keenya finne mana keenya jirti ergartu. Aboo kama isheetti fiddan gaanjoollee ulaatti cufeetu. Ulaa itti cufi kootu ulaa itti cufi ulaa itti cufi wayi. Ulaatti cufi maal ta'e taati ulaa tafi qot. Kan isin biraan bayaa. Amma asiin bahi hunoo gaa akka gootu siitu beeka gaa hunoo ilmaan Oromoodha fuula dura teenya sitti bilbilu jira kaameeraa kaayyannee kaameeraa irraa marree hai Wayi rabbiin akkuma kiyya kanaan ishee haa tursiisu. Harka dafii gaa takkitti illee ijaan gartu dafii hunoo akka finnetti finne hunoo quraana rabbiitiin beeka finne Maaliif kumaanuu dhiiga ishee abbuuqa. Sheekaa taatu. Aboo haasaan guddatinii gaddee laal sheekaa taatu sheekaa taatu laal saafaree jira taziyaa namaa du'e maarree jee kutee jira. Baga kute sheeknillee baga kute raayyee. Sheekni bakka kutus bari tuqinaa yee sheekni ati dafi otu sheekni asitti hin dhufne laal nuti eda guutuu irra bullee beeka. Oduma sheekni dhufne dura irraa bayaa miti ree dhufe. Yalla yalla ayyee dafi kottu dafi kottu ijoolleen akkam jira. Ayyee. Ijoolleen nagaa. Kalaas gaa nuti amma ifa qabnee booda takka kunoo dawaa bakaa saniin hin qabeessan booda ulaan beetin inni gartee hafuuratti kutee Yaa boosuma mana naa fiddan. Jinni afaan kanarra taa'een saa dubbatu didde waa takka hin dubbattu kunoo waa takka akkasumatti cal jettee teessee makaleeti. Mala qabdi beeka. Mala qabdi moo maaltu afaan qabe? Beeka ta'uu. Jinni afaan qabe jinni afaan qabe siiriin bar nutuu biinii qabee baruudhaan dhee dhagaggabsee ka'e. Dafi kottu. Aboo ishee haa cuqqaalu anumaan eegaa. Kunoo afaan cuqqaallee kottu dafi. Ayyee. Akkana kunoo kunoo obboleeyyan kiyya gaa kunoo wardaan haa dhuftu kunoo galchine asitti. Waan fedha egaa amma gaa waan isheen. Galchine asitti galchinee jirra kunoo. Harree tana akka goonu gaa kunoo laal. Obboleeyyan kiyya kunoo laa. Allaa laa laa kunoo laa. Kunoo laa mataa laa laa. Akkatti irra dhaabbanne jechuun finnee asitti akkatti finnee asitti irra dhaabbanne jechuudha. Isinii galee? Maal fid maal Egaa waa akka fiddu jechuudha. Irra dhaabbadhu achi achi. Laa laa. Maal goota hafuura kan inni as gubbaa dhaabbadhu moo aduutu? Egaa as gubbaa dhaabbadhu egaa. Aduutu ol matarra dhiinna afaanii funyaan haa tachoo fedhe. Fattaana tana. Waan isheen duniyaa lagame. Mee hayyasa soyaa alafa jinniin tatte jinniin tatte miira Jinniin tatte kana miira kana haara qabdu no jinniin tatte jinniin tatte Jinniin tatteessan mee haa miira kana nu miira kana haara qabdu waan feetaaf harree odala ofirraa dhowwunaaf hay haay arraan tanaa booda ofitti baalage uummata jazbaa kunoo gaa obboleeyyan kiyya akkatti aara isin baafne aara ifillee baafne ifillee aara baafne gololchaan keessa laal onnee gartee nan ifin jabeesse jechuun if hidheetiin garaa kiyya sabbataan hidhadhee jabaadhee gartee if jabeessee gartee. Akkasitti dhaqee mana san jala bulee argee dhabe jechuudha guyyaa guutuu. Halkan guutuu jala buleetiin guyyaa guutuu jala oolee biiriin irraa biraa karaa hakimaa deemee akkasittiin eegee jechuudha. Obboleeyyan kiyya harka kennisiisee jechuudha gaa. Warri bakkaa jechaa jechaa gartee nu gorsaa turtan. Bakaa jechuun jabaa, bakaakaa Wanni akka bakaakaa jirtu. Bakaakaa jabeeffatu. Wallaahi wanni akka bakaakaa jirtu. Bakaa ni jabaa. Bakaakaa namni warri magaalaa tana keessa nama qabuu dadhaban bakaakaa malee hin deemina. Bakaakaa kana malee soorri hin jiru. Quraana rabbiitti baradhaa. Hala. Akkana jechuudha kunoo mujrimni qabamee harka galee kunoo mana hordaa Mujrimtittiin magaalaa mana hordaa mana keessa- Ibraahim mana hordaa mana Ibraahimitti galee jira jechuudha mujrimni. Eh. Wadala. Eh, Kana waan kunoo hayyaa amma gaa rabbiin nama isii godhee mee yoo biiftuu waa harkaa qabaatte. Haa jettu. Miila kiyyaa fi miila biiftuu miila biiridhaa haa sukkuumtu amma. Waan takka shukkumi. Sukkuumi. Tana booda gartee Waan hojjeetu takka malee immoo sodaan hin jirtu. Namummaa qabaatu hojjeetu Shukkumi malee asii gadi hin baatu. Abadan. Laal asii gadi hin baatu. Ni Abadan. duuta. Asii duuta Abadan. kana baradhu. Sii galee Eh? amma gurraan dhageessa waan dhageessu. Bilaal eessa jira? Dubbadhu Bilaal Eessa eessa? jira? Bilaal eessa Bilaal jira? baas Bilaal. Baas Bilaal eessa jira mee? Higaa Waan kan taate baas. Eh. Ajaa'iba. Eh. Yee qaalitti. Biiftuu. Biiftuu! Biiftuu! Yaa biiftuu! Hin dubbattu si. Wallahi jinnumaa barsanii maal goota amma gartaa maal goota jinnii gartee jinnii fi jinnii tante. Amma saqqala. Amma saqqala jinnii fi jinnii tante. Jinnii sanuu si saqqala. Way ajaa'iba boonu. Eh, artu baadha. Dubbiin nu jabaattee barbaami. Way ajaa'iba na qabateen. Wakati mataa dhugdee garaa dhugdee hoo. Dirreen tane naan fardi kana jegaa biiftu. Obsa barbaaddi wanni hundi. Obsini asiin geenye asiin geenye as geenye. Hiiga. Bakka rabbii dhaaba dhaabbadhuun ta rabbiiti. Waa takka waa takka. Fidi ayyaa. Ah. Fidi ummata kan kee ammayye yaa saritti. Alhamdulillah rabbil Sare tafii alamin. dafii fidaa. Ah, kamiyyoon tokko. Fidi haa dafii. Fidi. Ijoo baanaa bara. Dafii fidiin jee bilaa kiyyees eessa bilaa kiyya. Dhageessa bilaa kiyya dhageessa bilaa kiyya beektaa kan jiru. Bilaa kiyya beektaa miyoo. Hin dubbattu. Tu aboo jinnii fi jinnii Gaafa gaafa. bira taa'anii gaafa cal godhanii bira taa'anii Qabnee irra keenya nuti gaa. Wamara. Isaan irraa qabanii irra taa'e nuti qabnee irra keenya. Qabnee irra taa'anii. Eeywa. Wamara baga. Hai. Mootummaa isii tana Hayyee gaamee karra aanu. Hayyee isii moo? Karra aanu. Amma yoo tumaa ooltellee yoo tumaa ooltellee qaamni kasiitii miti. Egaa bara. Haa bartu hagoogga isiin dubbatte. Gosa wallaalaa. Ni kijibdii beekadha Oromoo hin dogoggorin haararra. Isiin ifiif waa gooti malee naaf ibiin gartee gaafa isiin dhufuu tasan haa wallaallu sirriidha. Isiin ammoo if beeyti. Beekumsaa guutuu ganda guutuu beekaa kabiyyalleeni. Ganda Alii Warroo kabicaan nutti dhaasu san ganda shanyii mootii san Shanyii mootitii fi shanyii udaanii har'a laallaga. Ganda Alii Warroo. Har'a laallaga. Waa takka. Dikee ganda Alii Warroo. Abbaan isiidhaa yoo dhaga'e dhaga'u jiraat. Yaa dikee Alii Warroo yaa dikee. Yaa Bishaan udaan. waan fedhaa fidu. Yaa udaan yaa fincaan yaa ajaa. Yaa boorqoo ganda Alii Warroo hunoo. Argu jirta gaa. Yaa boorkicha. Uummata ganda. Duraan jirta yaa boorkoo. Maal fidan maal Egaa. fidan ganda deemanii bara jimaa fi. Sijaaja sijaa akka leenga biiftuu nutti dhaabdatti san gartee. Sijaajaa horii kootti horii fi gartee ati nama taate. Yoo ati rabbi taate sijaajaa horeetiin dhufa jee barboo. Sijaadaa. Sijaadaa horeetiin asiin bayaa. Sijaadaa horeetiin dhufa bayaa. Ajaa'iba. Ajaa'iba. Horii hoottu hoottu sijaadaa si bararaa hoottu yaa saree yaa saree yaa tiqaala. Waa kana wasakaa. Asirran si kaa'e kan Uummata barboo uummata. akkatti hudduu dandeemu Uummata kaa'e. barboo. Jimaa fi jimaa fi. Dargicha yaa Dargaa dargaa. ganda Jimaan namaan hin bararu naas siin. Siin hin bararu. Hin jiru wanni kana. Libaanonni siin hin bararu. Hin jiru. Sijaajaan gartee siin hin barartu. Sijaajaa islaam irra salaa. Islaama irratti salaata boo sijaajaa. Siin hin barartu. Yaa boorkicha yaa kafara. Ay. Awwa ilma hararaa yaa. Boo uummata yoo kakamre. Amma awwaar arabaan etiriis walla akka waan biraa kiyya beetti ilaala. Uummata kamre. Akka waan abdishuun beetti ilaala. Biiftuun harka kiyya kanatti duuti malee waan akka hin jirre. Abadan, abadan. Akka waan beetti obboleeyyan kiyya anumaatu booyaa ture. Anumaatu gartee ilmoo tiyya akkas godhaa ture. Na wajjiin ani bade abbaan ilmoo akkana godhu abbaan ilmoo ifii akkana godhu tanaan duraa wallaalle itti hammeessite jechaa turte. Dubbiin sarba taate Waan jechuudha. taate mee waan taate. Waan Kunoo baay'ee isin gammachiisa gaa obboleeyyan. Alhamdulillah rabbil alamin. Hayyee fuula moo Biiftuun harka kan jirtu. Fuula moo fuula biiftuu obboleeyyan kiyya. Fuula isin garsiisa jechuudha. Fuudhamtee mana wardaa dhuftee jirtu obboleeyyan. Narkaan baatu. Yaa boo Narkaan baatu. gammannee gammannee irra. Yoo ni rabbiin gartee azaaba gartee nama na birarra waa shirkii godhu. Yoo ajjeeftan lubbuu nama sanii yoo baaftan azaaba seentan yoo rabbiin jedhe haanu naqu. Haaruna koo. Shahiidadha nuti. Shahiidadha. Shahiidadha obboleeyyan. Shahiida Rabbiin biyyoota kana yoo ajjeefne baasisiifnetuma lubbuu keessaa kunnee darbina. Akkas. Kilmaadha. Beekama. Waa takka isin gammachiifna obboleeyyan kiyya biiftuu Wanni biraa takka hin jirtu. arraboota mana kanaa gabbaatee biiftuu Hin jirtu. Abraahimin dararaa Biinidan dararaa Waa takka. Wardaanan dararaa Bilaalin azzabaa Abdurrahmaani fuudhee gartee namatti gurgursiisa takka hin jiru. Hin Gubi jiru. yaa Abadan. Gubi yaa haa abadan numan jiru obboleeyyan kiyya. Wayi. Arrabootan bootta obboleeyyan kiyya gaafata guutuu bu'aa baatan. Booyisiin immaan tana duraatu. Amata guutuu bu'aa baatan. Amata Kana meeqa tarsiimoo guutuu? tarsiimoo isin lafa naa keessan. Tarsiimoo isin gartee lafa naa keessan ta isin gartee kararra akkatti deema Ibraahim akkana deemi kaameeraan mariniiti mana biiftuu jala taa'e hogga isin gabbaate hudhaan hudhaan ajjeestan hudhaan hudhaan Wayi garaa fi wani. hudhaan godhe si boo inullee hin jettu Waa qaama isiitii miti Bar isiidhaa. qaama isiitii miti Bar qaama isiitii. qaama isiitii miti boo namni xiqqishoon inni jaa barbo qaama isiitii miti kun. Obboleeyyan kiyya karoora isin naa tumtan itti fayyadame aboo rabbi umrii isin haa dheeressu. Aboo obboleeyyan kiyya warra gartee asii Oromoo moo warra gartee obboleeyyan kiyya amata guutuu asii nu bu'aa ture. Arraboota rabbi isin hin boochisin isin irraa haa guutu. Harka kiyyatti isin irraa guutu deema rabbi isin irraa haa guutu. Durra illee haa guutu nu daranii arraboota. Ni malannaa miti ni malanna laala. Insha Allah. Boqota gad tolfannee Oromoo tiyya waan dhabnee isin turu bira jira isin turu gargaara. Milkeessu. Boqota keenya gad tolfannee obboleeyyan kiyya. Insha Allah. Asirraa gartee biyyoo tana lafatti galchinee nuti boqota keenya lafatti galchinee gara asii baanu akka namni tokko nu irratti dhabama taanaa keessaa bulee. Lafa keessa galuun isiidhaa hin oolamu. Waan akka. Tun waa takka kalaas nuti illee ni tolfanna osoo isin lubbuun jirtu bakka tolfanna. Sanii achitti Abadan silaa biiftuu waa kararraa tolfannu massuun kararraa massuun Waa bilaan kiyya ni ba'a ni ba'a biiftuu lafa na sadacha na harkan seenne lubbuun lubbuu morkitan jiru bilaan kiyya duran isis isii ifumatti kaameeraa irra dhaabee ablee irra kaayee kiyya godha. Bilaan kiyya waan haala immoo Biraa kiyya baafadhee akkan godhu anaa fi isintu beeka obboleeyyan kiyya. Garaa haa garaa wal beeku gaa. Gara irraa wal beeknu gaa obboleeyyan kiyya. Waa hundan dubbata waa mara nyaatan malee waa mara naasa. Amma waa mara na naasisiisin haa obboleeyyan kiyya isin gammachiisuufin waan hin taane haasa'u jiran. Akka isin gammaddaniif waan hin taane Abrahaim gartee. Barbo Oromoo gammadde barbo Oromoo ni gammadde. Isinuu gammaddan. Barummaan haala gammadde. Akka isinuu ni beektan moo akka ilmoo tiyya isiin akka isiit na goosifte. Akka nan isii godhu isinuu akkatti laaltanii numan gartan obboleeyyan kiyya. Waan an biiftuu godhu isinuu numan beektan obboleeyyan kiyya. Waan an biiftuu godhe barboo an ra'ee faraqaa rabbii tokkichaatii fi faraqaa saba Oromoo saba bal'aa biyya kanaatiin arra barboo viidiyoo isinii maree barboo. Du'aayii keessan kan isin gartee eega viidiyoo hidha gadhiifne san keessatti obboleeyyan kiyya warra gartee warra gartee hinnaa gartee obboleettii teenya takka ta Dubaayitti Dubaay taatee Suudii taatee hin beekani ilmoo namaa gammachuu keessa ilmoon namaa harkaa buute gammachuu keessa ilmoo namaa harkaa buutee ilmoo sana ilmoo arabaa tun harkaa bu'e du'aa inaa godhaa jettee commenti barreessitee jira. Rabbiin gartee waa takka balaa hunda sirraa qaba. Rabbi balaa Fuuluma irraa san irraa rabbi si haa baasu. Rabbi si haa baasu. Kalaquma arabaa gartee kan ergamtuun san guddoo ni qaba rabbiin sitti kennee irraa si haa baasu. Ah, aboo, aboo. Irraa si haa baasu ni dandeessa. Yaa Oromoo, Oromoo teenya nama Oromoo fuuluma biyya Arabaatu Takka dalagu. immoo hinnaa gammachuu keessan osoon sirarra taa'u alga irraa lafatti kutee dachii goggoytuutti rabbi sujuuda jedhe. Ah aboo anillee na sujuudaaf yaa wallaahi. Ah. Ah. Yaa Rabbi kiyya galanni isaa goote yaa goota yaa ilaahi yaa Allah yaa Rabbi kiyya yaa Khaliq. Yaa Rabbi galanni isaa ga'u Allahumma lakal hamdu yaa Rabbi. Ah. Yaa Rabbi kiyya yaa Khaliqa kiyya. Yaa Rabbi kiyya hasamii gartee utubaa maleedha. Yaa Rabbi Oromoo Ah. teenya milkeessi. Yaa Rabbi kiyyatti gartee. Yaa Rabbi kuulii Arabaa Ha miskiina gartee hidhe harka hin qabne. Yaa Rabbi. Dalagachiiftee rizqii itti kennitee jiraachiftu. Yaa. Ha miskiina ija hin qabne bobbaaftee galchitu. Kunoo irra nu aansite gaa yaa tokkicha laman taane mootii zaaliman taane ilmaan Oromoo biyya alaa gammachiifte gaa yaa rabbii Wahi, wahi. irra na aansite gaa yaa rabbii Wahi, wahi, gurra wahi. natti goote leenca na goote yaa rabbii Abshiir, abshiir Oromoo tiyya, Haa abshiir. Oromoo tiyya wallaahi waan isinii ta'u dhabe wallaahi waan isinii ta'u rabbuma keenya galata nu galchaa bo rabbuma keenya galata nu galchaa obboleeyyan kiyya. Amma booda gaa suuta suuta laal biiftuu laal suuta suuta laal quba tokko qaa asitti quba tokko qaa odokkatti qaa qaa irraa goonu keessaa huchiifne achi lubbuu malee akkatti hin baatu keessa. Dura namticha gartee boordaan dhufuun keenye itti deebisu. Hararti amma hararti lafti ni fagoodha. Miti ija keessa maal siree waa? Maal si keessa siree? Akkamatti nu yaa yaa waan beeku waan. Awwa yaawwa. Gammachuu keessa ba'uutti hirtan saa walis. Gammachuma si haa godha bismillah inni khayru khayru inni khayru jenne. Khayru jenne. Yaa wala cufu jirti moo? Bargaa hin dalaguu bar hin dalaguu mana sanatti inuma hin dalaguu bar. Naaf beekaati mana sana. Dalagee gabba'uun ooltammaa. Yaa Rabbi ah yaa Rabbi yaa jabaa gabba'uun ooltammaa. Gowwanii dhuftee? Harartisa. Hee? Harartisa. Gowwatti dhiisi. Ah yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi gaa ah, ni dandeessa yaa Khaaliqatti. Sa. Ta dhufuun ooltu. Ni dhuftesa. Beeti laala.